بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه kabajamtoota hordoftoota sagantaa darsii buluugul maraam bakkuma jirtanitti nageenya rabbii isin haa qabu isiniin jedha. Assalaamu alaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh. وعليكم السلام Sanitti aansuudhaan darsiin keenna bakkuma itti dhaabaterraa itti fufa insha Allahu ta'aalaa. Hadiisa Abdallah bin Umar ka waa'ee qullataa dubbatu fudhannee turre. Garuu sanada isaa irratti hin haasoyne hukmii isaa waan ahadiisa dabre wal qabatuuf hukmii isaa irratti haasoyne waan hukmii isaatitti rarra'u irraa haasoyne ture. Hadiifni akkanatti sahiha jenneeti irraa haasoyne hukmiin inni kenne idhaa kaana almaa'u qullatayni lam yaxmil alkhabath bishaan yoo qullata lama gahe qullata wanni jedhaniin kun aljarratu alkabiira okkotee guddoo isii ta namni lama fa'a ol fuudhu waan akkasiisan lama yoo ka tahu taate lam yaxmil alkhabatha najisan baatu jechuun akkuma riwaayaan itti aantu hiite lam yanjus hin najisu jechuudha. Najifni sun homaa ta'athiira itti godhee isa balleessuu hin dandahu bishaan san xureessuu hin dandahu jechuudha tahe maanaan isaa. دوبا يتكنته حديث نكون صحيح مو ضعيف جتشو كيستي علماء واللبني ورقرين حديث نكون قرأتكو متن نساء اضطرابة كيستي جرا متن نساء مضطربي ويتكان قلتا لما جدا ويتكان قلتا لما تكاسدي جدا ويتكان قلتا فرطم جتشو مراتو جرا كان جتشا متن نساء مضطربي سنن نساء اللي ويتقري nama tokko irraa haasaya wayita garii nama biraa jidduu seensisa. Kunilleen sanada isaa keessatti waan ixxiraaba fidurraahi hadiifni daciifa jedhanii warri gariin ammoo lakki hadiifni karaa maraanuu sabatee jira hadiifni kun sahihaa jechuu irratti deeman. Duuba warri hadiifni kun sahiha jechuu irratti deeman warri akka abbaa minhatul allaam sharhii buluugul maraam keessatti وقد اختلف العلماء في هذا الحديث فصححه قوم وهو الصواب. علماء حديث كان سيئته في ضعيفته وساك يستي واللبني صحيحته تسري داجنا صحيحته تسري داجنا أكو مثلا شارحني محققني سبل السلام شيخ محمد صبحي حلاق كتابة سبل السلام كان تحقيق قد أحاديث سكيست في صحيحة في ضعيفة إساه دويتا غرغر باسو شيء نكوني حديث نكوني صحيحة اضطراب ونجران الله إرادة فميجرا روايان تونين ضعيفة وان معارضة قوتون قبدو تصحيحة تاتي أمو وأول أبدن قبدو كون اللين حديثني صحيحة جتشو إرتي ديماني صحيحة جتشو إرتي ديمان. ولكن شيخ شيخ صالح بن عثيمين أرى ابن القيم قبتني ابن القيم حديث كان إن ضعيف سي طريقة هدون ضعيف سي قرأ إلا قجها وانقه الرتها سي حديث كان ضعيف سي حديث نكوني ضعيف حاجة شرتي ديما حديث نكوني ضعيف حاجة شرتي ديما أما أنت نورا صحيحة قد يوفد أني ورا سيئة قد يولا اللي أكا إمام الشافعي إمام أحمد عبيد الله بن القاسم بن سلام الطحاوي والدارقطني وابن دقيق العيد والعلائي أكما سن ورك نما ليجرو غرانما كودا لما كودا سديه كغايان حديث كان صحيح جچو رتي ديمن حديث كان صحيح جچو رتي ديمن شرحه بلوغ المرام كيسا والأبا من حتل اللامي في محققني سبل السلام اللي صحيح حديث نكون جچو رتي ديمن. ورد ضعيف سموكا ابن عبد البري ابن العربي ابن القيم جر كنين هذه ابن كوني ضعيف يجو رتي ديماني شيخ عثيمين قرا ضعيف يجو كان قران بارك الله فيكم. مرتو أما أنت نوتي حديثني صحيحة والرجل والرهدو كان ولين قري مالي في جدو صحيحة جتشوتي في جدو ضعيفة جتشوتاتي والأبين سيو أرقامي akkaataa itti ilaalantu jira ulamaa jidduutti
imma gara jajja warra odeesse kana jabeenya isaaniitiif laafina isaanii heddumina isaaniitiif xiqqeenna isaanii ilaalanii hadiisa walirra tarjiiha godhutu jira. Akkuma san namni tokko yoo mujmalatti da'iifa hadiisa tokkoon jedhe yoo tokko ammoo da'iifummaan suni akkanatti irraa baate jedhee tafsiila booda ka fidu taate warra sahiha godhe kanattu fudhatama jechuun akkanatti illee ulamaa biratti ni jira. Kanaafuu karaa warra hadiifni kun sahiha jedhee irratti deemne warra sahiha jedhee irratti deemne baarakallahu fiikum. Maali illaan hadiisa kana wayta odeessu warri gariin karaa lamaan odeesse. Waliid ibnu Kathiir kun wayta garii Muhammad ibnu Ja'far irraa odeessa, wayta garii Muhammad ibnu Abbaad irraa odeessa. Akkuma san akhiratti illee hadiifni Muhammad ibnu Ja'far kun marraa takka Abdillah irraa odeessa, marraa takka Ubaydillah irraa odeessa. Abdallahi fi Ubaydillahin kunis obboleeyyanii ilmaan Abdallah ibnu Umari. Xariiqa akkanaati yoo dhufe jedhan ulamaani Abdillahin kunilleen eega sahiha tahe Ubaydillaan obboleessa isaallee eega thiqaa nama hadiifni isaa fuudhamu tahe akkuma san jarri lamaan duraallee Muhammad ibnu Abbaadii fi Muhammad ibnu Ja'far illeen mataa isaanii keessatti eega thiqaa tahanii hadiifni isaanii ka fuudhamu taate raawiin wayta odeessu jara kanarraallee odeessee kaan irraallee odeessee karaa nam lamaatiin takka karaa nam sadihiitiin odeessuun kun illaa hadiisatti hin fixu eega da'iifummaan mataa jaraatitti hin jiraatinii jechuudhaaf hadiifni kun sahiha jedhan warri sahiha jedhu. Kanaaf hadiifni sahihaa jedhan. Maarree hadiifni sahiha jechuu kanarratti deemne baarakallahu fiikum. Duuba wayta kana hadiisa kana osoo inni da'iifa jenne ka jennu taate maal dhabna nuti? Intabihu lihadhihi nuqxa. Hadiifni kun osoo da'iifa hujjaan tahu hadiifni kun ka jedhu taate wanni nuti dhabnu maali? Wanni nuti daliila itti dhabnu ka hadiisa kana sahiha godhuudhaan arganne yoo hadiifni kun sahiha tahe itti rakkannu maali? Yoo ka jennu taate homaa hagana mara wanni itti rakkannu hin jiru. Osoo hadiifni kun da'iifa jennellee. Naahiyaa hukmiitiin jechuudha. Maaliifi qaayidaa ulamaan lafa kaayan ta amma dura halqaa lama ta dabarte keessatti haasoyne keessatti awwalan asliin bishaanii xaahira tahuutu asliidha. Rabbiin samirraa wayta buusu bishaan qulqulluu kawaa qulqulleessu buuse asliin xaahira tahuudha jenne. Bishaan xiqqaa haa tahuu bishaan guddaa haa tahuu bishaan najisaan jijjiirame najisa jenne. Bishaan najisaan jijjiirame najisa jenne. Eega dubbiin akkana tahe eega sahihni dubbiin qabatama qabu bishaan guddaa tahuu xiqqaa tahuu najisaa yoo jijjiirame najisa yoo jenne bishaan qadriin inni itti xiqqaa fi guddaan itti addaan bahu maali jechaan wayta dhufe hadiisa kanatti hajamna. Hadiifni kun idaa kaana almaa'u qullateeni wanni qullateeni gahee fi sanii olii guddaa wanni sanii gadii xiqqaa jechuu addaan nu baasuudhaaf hadiisa kanatti hajamne. Wanni sanii olii hin najisu jechuu fi ahadiifni asliidha kan nuti harkaa qabnu kun waluma gargaara kun waan wal balleessu hin qabu. Walaakin guddaan sunillee yoo najisaan ka jijjiiramu taate hin najisa jechuu dabarsinee jirra. Bishaan guddaallee yoo tahe yoo najifni isa keessa bu'ee awsaafa isaa ka jijjiiru taate bishaan kun hin najisaa jechuu dabarsinee jirra. Tayyib xiqqaallee yoo tahe najisaan jijjiirame najisaa yoo ka jijjiiramu taate sahihni yaani ijmaa'aan najisa jennee jirra. Yoo hin jijjiiramin bishaan xiqqaa tahe intabihu bishaan xiqqaa tahe yoo hin jijjiiramin hin najisa. Duraan mafhuuma hadiisa kanaa fudhanneeti najisa ka jennu mafhuuma hadiisa qullateyni yoo gahe najisu qullataa gadi yoo tahe jijjiiramullee baatu hin najisaa mujarrada keessa bu'uutiin najisaa jedhe. Wayita akkana tahumaarree sahihni dubbii kana keessatti bishaan xiqqaan qullata laman geenne yoo najifni keessa bu'e yoon jijjiiramin hukmiin isaa maal taha jechuu keessatti sahihni yoo jijjiirame malee
أسلم بشاني طاهرة حديث بيري بضاعة كيست اللي كواميك أنا جبني كيست درب ميتا في هجون هيدي مرت كيست درب امتجار رسولي بشان كوني إن بشان كن كل دا كوا كل سو هما إذا نجي سيسن جار رسول صلى الله عليه وسلم بشان بحر كيست اللي هفور رسالة أو في كان أولين هو الطهور ما هو جدني بشان تكان نجبني كيسبو كان جيرا من صحيحني طاهرة مطهرة يوجي جيرا ممالي جيتشو صحيحة جن إيقا كان جن وصو هديبني كن دا إيفيل هما وان اتحاج ابنون قبن جيتشو دا يو أكا فقهاء بشان كان بكا سجيت الدام بافني تكان قلة لما قدي هن جيسا جيتشو دا فيو اتحاج ابن مالي واني أديسا كان ضعيف سودان نتقبن اللي انجرو جيتشو بارك الله فيكم قروا أمان تانا إيقا صحيحة جن حديثني كن bishaan xiqqaa fi guddaa hadiisa kanaan addaan baafne bishaan guddaa ka jedhamu waan qullata lama gahe bishaan xiqqaa ka jedhamu ka qullata lamaa gadiiti qullata kana akka litirii amma beekamuutitti litirii 216 jedhanii fassara warri gariin litira 216 yoo gahe gariin hawaashii kitaaba akkana jedha litirii ammaa kanatti wayita deebisan jechuu baarakallahu fiikum wayita kana maarree hukmi kana irraa fudhanne bishaan achii gadii hin najisamoo hin najisu jechuu keessatti baaba ihtiyaaxaatii fi kana dubbannee jirra baaba ihtiyaaxaa keessatti bishaan kun waan isaan qulqulleeffatanii ibaadaan rukniin arkaan islaamaa salaanni xahaaraa kana maleen tahu bishaan ittiin qulqulleeffatan kun mataa isaatiif qulqulluu waa qulqulleessi tahuu qaba yoo najibni keessa kabu'u taate khaasatan yoo bishaan xiqqaa ka tahu taate ihtiyaata ibaadaatiif eeggatuun barbaachisaadha walakin nahiyaa daliilaatitti ulamaa'ni waan hin jijjiiraminiin waan namtichi bishaan kana isticmaala godhu aniin kun najisa isticmaala godhu najisatti dalagataa jira jechuun itti kayyaanne taheen bishaan kun xaahiruma nahiyaa daliilaatiini jenne walakin ammoo ihtiyaataaf bishaan akkanaa eeggatuudha barbaachisaa jedhan baarakallahu fiikum kuni waan sanada isaatiitti rarrahu sanada isaatiitti gara warra hedduu warra hadiisa kana sahiha godhe karaalleen karaa maraanuu waan jarri sila sananni sababa isaaniitiin da'iifa jedhamee haasawamu kun jarri martinuu waan thiqaa taateef karaa maraanuu odeessuun waan hadiisa irraa balleessuun qabuu jechuudha baarakallahu fiikum wanni fudhanne kuni waan hadiisa dabretti rarra'u hadiisa qullateyniititti naahiyaa sanadaatiin jechuudha akka hakaamaatitti waan isatti rarra'u halkaa lamaan dabarte keessatti irraa haasoynee ture sanitti ka'aanu amma sadiifni jahaffaadha akka lakkoofsa kitaaban gariititti garii keessatti walillee haa dhabu عن أبي هريرة رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم لا يغتسل أحدكم في الماء الدائم وهو جنب أبي هريرة رب سرها جالته أكن جدا مال جدا قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إرقم ربي نقاها في رحمن نسان الرت هاجراته جداني لا يغتسل هندقة أحدكم تكون كيسا في الماء الدائم بشان جيسو كيسا تججا بشان بكتك كان سوچوني كجلا مدن قبني كيا إنسان قبني كمكتك قرابة تججا بشان كن جلا مدمت دي توفين قبو وفي أمو يا إيكا دبروميتي بشان بكتك كتا وكانا كيستي هندقتين جان كيستي هندقتين وهو جنوب حال جنابا قبون جنابان وان تكا ور ولي الرفو في تكا مو منيين نمر بهودان نمت أرقمو يو إني نمت أرقمي ديك أتمالي قام قوتو ديك أتمالي صلاة وان طهاران إساف شرط أمتو دلقون انتهو وان طهاران إسا سنيف شرط أمتو شرطي قدمتو دلقون انتهو ججو دنمني جنابان إسا الرجل duuba diifni maal jedhare tokkoon keessan akka hin dhiqanne tokkoon keessan jechuun kuni dhiiraa fi dubartiillee ummata islaamaa maruma walitti qabata jaan tokkoon keessan jechuun kuni الخطاب في الموضعين لجميع الأمة أمة ممرافتها مذكرتهم كن وان إيرتي مفردة
مذكرته لفظي داكن دبرتين جلن سين تججون كنو دبرتين لين كانوا مجال سين تججودا حكم شريعة تغليبتي دير دبتانيتما دبرتين شقائق رجالا وان تاتيف وان ديرو مرة برا فتوكتاتيف حكمين اسيل لك أبتا دبرتين لين كيستي ديكاتون انتهو جنابا الراجة جودا أكو مثلا ديرتين كيستي ديكاتون انتهو ججو أكا هديب نكوني كنوتي maali keessatti dhiqatuu kanatu najiseessa jechuudhaafi janaabaa keessatti yoo dhiqatan bishaan kun hin najisa jechuudhaafi moo mustaamala taha jechuudhaafi lakkisan maraayyuu miti shari'amatu irraa dhoogge jecha keessatti dhiqatuma shari'aan dhooggite maaliifi bishaan qulqulluudha waan najisaan hin jijjiiramin hin jenneef bishaan qulqullu keessatti illee dhiqatan bishaan kun qulqulluma naahiyaa xahaaraa bishaanitti waan deebi'u waan bishaanii amman dubbanne rasuulli sallallahu alaihi wasallam xaahiraa fi najisa jechuu walaakin waan isaan dubbatan namni janaabaa qabu bishaan hiyyaane tokko keessa seenee akka keessatti hin dhiqanne jecha warri fuqahaa hin najisaaf dhooggan jedha kun lakkisanii miti ta'abbudaaf irraa dhoogganii jedha bakki itti wal dhaban jecha amma maarree akka hadiisa fudhannee dabarsinee keessatti bishaan eega yoo najisaan jijjiirame malee kan najifne taate sahiihni bishaan hin najisa jechuudhaafi miti yoo keessatti illee dhiqatan bishaan qulqulluma walaakin namtichi keessatti dhiqate maasi taa'e maasiyatu irra jira bishaan namni biraallee dhufee ittiin dhiqatuu ima dandahaa jecha riwaayaan bukaarii kasanitti aanu maal jetti laa yabuul walil bukaariyyi laa yabuulanna ahadukum fil maa'i daa'im tokkoon keessan akkam fincooyne bishaan bakka tokko taa'u keessatti akkam fincooyne alladhii laa yajrii kun fassare bishaan daa'ima jechuun isa yaane kama bakka tokko taa'u kan yaane jecha thumma yaghtasilu fiihi eeganaa ka keessatti dhiqatu jecha eeganaa ka keessatti dhiqatu thumma yaghtasiluun kuni جملة كن خبر مبتدا قتميتي ثم هو يغتسل فيه ججا ثم هو يغتسل فيه كوان جديتي هو تو بكسان جريت هذا جملة يغتسل فعلي فاعلا كن خبر هو قتمسني تججا إيغسني هو نمتج فنجاين جنين سن يغتسل فيه isa keessatti ka dhiqatu jecha fiihi jechuun kun isa keessatti dhiqatuun bishaan san keessa seenee jala dabree isa keessatti ka dhiqatu jechaadha bishaan san keessatti fincaa'uun dhoogga ka duraa maal dhoogge hadiifni muslim janaabaa keessatti dhiqatuudha dhoogge kuni ammoo keessatti fincaa'uudha dhoogge keessatti fincaa'uudha dhoogge eegasanii irraa dhiqatuudhaan waliin keessatti fincaa'uun hin ta'u akkamitti maaquulata bishaan xahaaraa qulqulleeffatuudhaaf ibaadaadhaaf ittiin qulqulleeffatuudhaaf ittiin dhiqatuudhaaf deemtu akkamitti keessatti fincooyta kun akhlaaqa haala gaariidhaa miti jechuudha wanni irraa fuudhamuu jechuu hadiisa bukaarii kanarra riwaayaa muslim keessatti ammoo ammallee ka dhufe minhu jechaadha thumma yaqtasilu minhu jecha eeganaa ka isarraa dhiqatuun kun moggamarra taa'ee harkumaan bishaan sanirraa as waraabbatee dhiqata bishaan inni asiin dhiqatu kun asiin ittuma gadi dachaa jecha aree moggama taa'ee dhiqataa jira minhu jechuun isumarraa dhiqatu sunilleen hin tahu jecha irraa dhiqatuun sunilleen maaliifi eega wasaka itti gadi dhiqatuun kun dhooggamaa tahe takka ammoo bishaan kana itti fincaa'uun dhooggamaa eega tahee eegasanii ka irraa dhiqatan irraa dhiqattullee fincaanumaa fi bishaan walitti makame san as dhiqattaa ka ati dhiqattullee achumatti gad deebi'a dhooggaan hadiisa duraa ka keessatti hin dhiqatin jedhan sunillee irraa dhiqatuulleen keessatti dhiqatuulleen dhooggaan irraa dhiqatu jechuun kun qaccerra taa'anii ka wanni ati dhiqattu itti gaddacha'u jecha wali abii daawuuda riwaayaan tun hagam akka farqii qabdu isiniif hima أبي داود ابن جرا أبي داود اللي حديث كان وديسة جرا ولكن ولا يغتسل فيه كيست دكاتين جرا كيست دكاتين من الجنابة جنابة را كيست دكاتين جرا كأبي داود كن مر حديث كان ويتولد تكابني حديثا أمان تنا
كدرا مسلمي كلمة بخاري لا منه رواية جت رواية مسلمي كأبي داود فيه جتي مالي في مالي وني ندوغمي يو جنة كلا لتاتي بشان بكتو كتا وكيانه keessatti keessa seenanii jala dabranii keessatti dhiqatuun dhooggaadha. Itti fincaa'ulleen dhooggaadha. Itti fincaa'ulleen dhooggaadha. Keessa seenanii keessatti dhiqatuulleen jala dabranii akkasitti dhiqatuulleen dhooggaadha. Moggaa ta'anii irraa achumarraa hammaaratuudhaan moggaa ta'anii dhiqatuulleen dhooggaadha. Janaaba akkasitti dhiqatuulleen dhooggaadha. Riwaayaan Abii Daawud ammoo adduma addaan dhooggite mara. Ittilleen fincaayin ولا يغتسل فيه من الجنابة جنابة لا يتندقتين ججا جنابة لا يتندقتين جنابة لا يتندقتن كيست اللين فنجاين أدوم أدان روغا رججا دمرتينو فنجان اللي روغا كيست رقاتو اللين إرى رقاتو اللين روغا ججا مرة حديثني حكمي كان سدينو نوكنه وضوء كيست إرى قراتو نو وضوء اللي أكو مثلا رواية برا كيست كادو فيجيرو eegana ka irraa waddaatu keessatti hin dhiqatin jechuullee ni jira. Riwaayaa gariitti ka eegasanii deebi'ee dhugu keessatti hin dhiqatin ittilleen fincaa'in jechuutu jira. Maaliif namni itti fincaa'ee eegasanii bishaan san dhuguun qaama keessatti dhiqatee xuriin qaama namaa irraa ka bahu janaabaan xahaarallee haa taatu namni qaamni namaa najisu janaabaa godhatuudhaan. Akkuma Rasuulli sallallahu alaihi wasallam Abii Hurayraadhaan jedhan Abii Hurayraan gaaf tokko osoo Rasuula waliin karaa deemanuu safara keessatti janaabaan isa tuuyite rasuula irraa fagaate xahaaraa osoo hin qabne rasuula biran taa'u jedhe. Eega sana bitanii deeba Abii Hurayraa maal taatee wayita jedhaniin yaa ergamaa rabbii xahaaraa malee isin biran taa'u jedheeti isin irraa achi fagaadhee jedheen. Jennaan subhaanallah al-mu'minu laa yanjusu jedhanii. Mu'minni hin najisuu jedhanii rasuulli sallallahu alaihi wasallam. Mu'minni hin najisu jedhanii. طيب ماري نمتج جنابه في الراقة بقام نساء نجسا ميتي جيتشا يو نجاسا برائسة تويت يو حكمي واني نجفني برائسة توك سن حكمي براتي ولكن مجرني ورساتي ولي الرفي يو جنابات جناب ده يو تكاهو أكرمتو كربا كيستي رفي جنابان ستو قطاته كوني نجسا ميتي يجو قام نساء نجسا ميتي قامو مطاهر اتريقاتي ولكن قام نتريقات تكون طريق مقبا وان طريق سن اتريقات تسان تكون سجب بسيسا akkuma san irraa waddaatu illee nama jibbisiisa bishaan kana fokkisuudha jechuudha malee bishaan kun hin najisa jechuudha miti jaan ammas walaa yaqtasil fi min aljanaabati jechuun kun kharaja makhraja alghaalibi ghaalibatti waan akkana ittiin dhiqatinaa jechuudha malee yaani bishaan kanatu najisa jechuudhaafi miti bishaan kanatu najisa jechuudhaafi miti tayyib tokko lammata yoo janaabaa ittiin dhiqatin jenne zaahirri hadiisaa janaabaa ittiin dhiqatin jedha. Akkanumatti ka janaabaan tahin qulqulleeffatumaaf yoo ka dhiqatu taate hoo namtichi danda'ama moo hin dandayamu? Janaabaan qabu. Akkanumatti itti dhiqatuu barbaade. Keessatti dhiqatuun taha hin tahu jedhan kunilleen maaliif hin taane yoo namtichi janaabaa qabu ka dhiqatuun isarratti waajibaatu shari'aan dhoorgite namticha akkanaan qabbaneeffatuudhaaf takka qaamuma qulqulleeffatuudhaaf dhiqatu dhoorguun min baabi awlaadha. Kanaafuu keessatti dhiqatuun tahuu jechuudha. Xurii sanillee keessatti dhiqatuun tahuu jecha. Akka hukumiititti illee nuu gale ka. Riwaayaan asitti dubbatetu ni marti isiitu. Riwaayaan asitti dubbatamtetu ni marti isiitu. Wanni isiin dhoorgite maali? Keessatti dhiqatuu janaabaa irraa keessatti dhiqatu akkuma san keessatti fincaa'u irraa dhiqatuullee martinuu matama matatti dhooggaadha jechaadha. Baarakallahu fiikum. Mafhumni hadiisa kanaa bishaan daa'ima keessatti bishaan dhaabatu ka ciisu keessatti dhiqatin jechuun kun ka fincaa'inii fi hin dhiqatiniin asitti dhooggame kun mafhumni isaa bishaan yaa'u keessatti osoo fincaa'anillee homaan qabu bishaan yaa'u yoo taate itti fincaa'uun homaan qabu jedha. Walaakin naahiyaa adabaatiin hin tahu
akkuma san yoo ka nama dararullee taate nama ka dararu yoo taate isaa gadiin bishaan hiyyaa'a masnoo haa ta'u bishaan guddaa yoo haa ta'u xiqqaayyoo haa ta'u bishaan kun hiyyaa'a bishaan gara gadiitiin namni dhiqataa jira kun waddaataa jira yoo tahe gubbaa kana yoo ati itti fincooyte namni asii gadiin dhiqatu kun bishaan kana hin balfa. Kanaafu namarratti balleessuu fi ilma nama islaamaa tokko aarsuun hin barbaachisu waan isa aarsu isa dallansiisu itti dalaydee jechuudha. Kanaafu ulamaani aadaabaa mitiyaan bishaan san haayaa'ullee keessatti fincaa'uun walaakin mafhuumni hadiisa kanaa kayaa'u keessatti dhooggaadhaa miti jechuu kenna sun yaa'ee dabra lammata hin dhaabatu najibni bakka takkatti yoo fincaan illee ta'e bakka takkatti walitti qabameen taa'u bishaan sanii waliin yoo qaxurii illee taa'u taate bakka takkatti walitti qabameen taa'u yaa'ee dabra jechuudhaafi yaa'ee dabra jechuudhaafi. Akkuma san bishaan kun yoo jalaan madda qabaate hoo hin madda bishaan kun hin haara'uuma. Kakkasillee yoo taate bakka takkaa yoo jiraate hin dhooggamu walaakin daa'im ka jedhaniin kun bishaanuma akkatti ciisu ka jalaa madda hin qabne jechuudha malee ka jalaa madda qabu saniin akkasiin jedhan ka jalaa maddi jirtu ka jalaa ol maddu saniin akkasiin jedhanii jecha. Kun wanni dhooggameef talawwusa jenne illaan najaasaa warri jedhe bishaan xiqqaa fi guddaa addaan baasan. Intabihu haadhi nuqxa aidan. Bishaan kun yoo bishaan guddaa itti fincaa'uun kun hin najiseessine bishaan guddaa itti fincaa'uun hin najiseessine yoo tahe itti fincaa'uun karaa haadhaa jibbaadha. Yoo bishaan xiqqaa tahe ammoo itti fincaa'uun haraamaa jedhanii akkatti addaan qoodan. Hadiifni ammaan tana keessatti dhiqatuu fi keessatti fincaa'ullee dhogguu malee bishaan guddaa fi bishaan xiqqaa addaan hin baafne. Bishaan guddaa fi bishaan xiqqaa addaan hin baafne. Kanaafuu ulamaani hadiisa akkuma hadiifni dhoogge kanatti dhooggaa kanarratti dhiisutu gaariidha. Maaliif bishaan guddatti fincaa'ulleen adabaa miti. Bishaan xiqqatti fincaa'ulleen dhooggama. Dhooggaan kama rasuulli dhooggan kama umuumaa kanatu gaariidha jedhan aammima rasuulli dhooggan kanatu irra bareedaa jecha. Rasuulli bishaan guddaa fi xiqqaa riwaaya mara keessattuu addaan hin baafne bishaan kun qadrii kana jecha addaan hin baafne jecha. Bishaan guddaa tahu xiqqaa tahu wanni addaan baasaniif hin jiru. Maqsuudni bishaan kana hin balleessina bishaan kana namarratti wasakeessina jechaadha. Namni dhibee adda addaa qabu fincaan isaa kana keessatti wanni fincaan kanaa waliin bahu tokko lamaa miti. Wanni kun bishaan kana keessatti walitti qabame nama dhuguu fi nama biraa ka dhiqatuu fi kaan illee dararuu danda'a. Nama dararuun uumamatti dhooggaadha. Kanaafuu bishaan xiqqaa fi guddaalleen dhooggama jecha. Namni qaama dhiqatu kun illeen yookaan dhibee biraatu qaba ka xurii kanaa waliin asitti gadi dhiqamu nama biraa dararuun baha dhibee kanaan jechuudha. Dhibee bishaan kurree waan yaa'een dabarreef waan maddee jalaa ol burqeen jijjiiramneef bishaan ta'u kana keessatti shari'aan islaamaa shari'aa nadaafaa waa qulqulleeffatu xahaaratuudha waan taateef kanaaf aadaaba kana mara dhooggitee wanni akkanaa kun hundinuun tahu jette jecha. Tayyib hukmiin biraa ammas ka isa kanarraa fuudhamu wanni fincaan malee jiru hoo wanni fincaan malee jiru ni dhooggama. Wanni fincaan malee jiru achi keessatti yoo gattaa'e hoo kun isanirra fokkataadhaahu ka fincaan bishaan kanaan silaa wal fakkaatu ka bishaan fincaanii fi bishaanree waluma fakkaata. Ka wal fakkaatu kunu ka isa keessatti dhokatu malu kunu dhooggame wanni san malee jiru dhooggamuun min baabi owlaadha. Hadafni bishaan kuni baduudha. Bishaan kuni najisaahuudha. Takkaahuu bishaan kuni wasakaahuudha malee wanni dhooggamaa jiru ati keessatti gattaa'uu fi keessatti fincaa'uun hukmii garagaraa qaba jechuu miti. Kulli waan bishaan kana balleessu itti dalagamuun qabu jecha. Akkuma san yoo waa itti fincaahee ka itti naqu taate hoo ammaan tana zaahirri hadiisa namtichi bishaanuma san keessatti fincaa'uudha. Yoo wahitti fincaa'ee itti naqillee dhooggan sanuma. Fakkeenyaaf maanguddoodha. Halkan laastikitti fincaaya. Ganama itti gadi naqan dhaqanii yoo bishaan ciisutti gadi naqan kunillee dhooggama jechaadha.
مالي في قرين علماء وانا كان ظاهر رتي جمودة تهني وانا كان ظاهر حديثان دوغني ورجلان لين جراني لا دبين كسي چودامتي دبين مقصود شريعة دا وان كان الرمالي ججا مقصود نبا شريعة دا لغا دا كدليلاتي وان يكون نفكاتا ولكن مقصود نبا شريعة دا هو يتولدك أباني لالان alatti fincaayanii achitti ganna kuulleen bishaanii maballeessa achi gubbaa dhaabattee itti fincaa'ulleen bishaanii maballeessa kanaafuu garaagarummaan qabu maqsuudni shari'aa bishaan balleessuu dhogguudha malee ati achirra dhaabattee fincaayuu fi bakka biraatti fincooytee achitti naquudhaa miti jecha kanaaf waliin ammas shari'aan fincaan dubbattee wanni biraan dubbanne achi keessa gatteenna jechuun ka wanni bishaanii makamuu dhoggaa tahe ammoo wanni bishaanitti hin makamne ka gubbarratti deebi'ee gubbarra deemu ka ijaan namni arguu danda'u wasaka kana yaani funisanirra fokkataa jecha baarakallahu fiikum hukmiin hadiisa kanaallee walitti qabatti akkana fakkaatti jecha walitti qabatti akkana fakkaatti wudu'a irraa godhatuun hoo bishaan raakida kana moggaa ta'anii wudu'a irraa godhatuu fi kuni akkam qaba wayta jedhan kunilleen hukmiin isaa sanumaa hukmi wudu'aallee itti dhaqqabsiifne riwaayaan imaamu Nasaa'i imaamu Ahmad ibnu Hibbaan akkasuma namni biraallee warra hedduutu baase kanaafuu irraa wadda'atuulleen akkasuma riwaayaan gariin dhuguullee ka irraa dhuganillee balleessuun hin tahu ka irraa wadda'atanillee balleessuun hin tahu ka irraa dhiqatanillee balleessuun hin tahu irraa dhiqatuullee baatan keessatti fincaayuu fi keessatti qaama dhiqatuu fi keessatti wudu'a godhatuuf kunillee hin tahu bishaan raakida wudu'allee keessatti godhatuun hin tahu akkam godhan jennaan Abii Hurayraan irraa fudhatanii achi hiiqanii dhiqatan jedha irraa fudhatanii achi hiiqanii dhiqatan malee akkasitti keessatti dhiqatuun hin tahu jechuu baarakallahu fiikum walitti qabatti hukmiin hadiifni kun nuu kenne akkana fakkaata warra waan shari'aan dubbatte kana akkuma isiin dubbatetti fahamullee rabbi nu haa taasisu akkuma san ammas waan fahamne sanis waan beeyne sanis warra itti dalagu rabbi nu haa taasisu وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين